Dafqi fuuraan ilma namaa irraa gadi jigu garii haga jilbaatti fudhata. Isa garii haga mul'iitti liqimsa. Garii dhufee haga kokkee fi afaanitti lugaama. Jahannamii taatu malaa'ikaan 70,000 lugaaman harkisanii dadhabaa jiran kaafiratti utaaluuf. Aduu taatu ilma namaa kana bilcheessite. Tokko isaa uffata ofirraa hin qabu qullaa dhaabata. Allahul musta'aan. Ilmi namaa gubatee rakkatee jennaan. Fala dhabee jennaan walit dhufanii waliin dubbatan. Fayaquulu ba'duhum li ba'din. Gariin isaanii gariidhaan siimaa dhaabattan. Furmaata hin barbaaddanii. Ambiyoonni kinoo as jiran warroonni Rabbi filate. Nama tokkocha gara Rabbii jaarsummaa nuun ergitanii manguddummaa. Dirree kanarraa kallattii tokkotti akka nu sochoosu jedhan. Jennaan gariin isaanii akkas taanaan idhabuu ilaa Aadam ilaa abiikum. Gara abbaa keessan Nabi Aadam deemaa jedhan. فيذهبون إلى آدم عليه السلام. نبي آدم من برقف يا آدم سربي هركو في تنسي خلق روحي ست أفوف جنة سي قبسيسي أبا جلق أبا إلمنا ما ستأسيسي ركني ألا ترى إلى ما نحن فيه وأن تاني وأن مدن كان أقرت جل النبي آدم قرى ربي كيتن kennaa dhaqiitiin jaarsummaa nu dhaabadhu dirree tanarraa kallattii tokkotti akka nu sochoosan. Nabiyyallaahi Aadam hin dida. Anillee yakka wahii hin qaba. Yakka san Rabbi naa dhiise moo ittiin na qabaa hin beeku. Nafsii nafsii lubbuu kiyya. Lubbummaan kiyya har'a baanaan jedha Nabi Aadam. Idhabuu ilaa ghayri. Idhabuu ilaa Nuuhin alayhi salaam. Gara Nabiyyallaahi Nuuhi deema jedhan. Faya'tuuna Nuuha. Nuuhitti dhufan alayhi salaam. Yaa Nuuh Rabbi akkas sii godhe. Jalqaba mursaltoota ergamtoota dachii kanaa si taasise. Risaalaa ofiitiin si kabaje. Rakkanne aduun nu cuunfite dhumne. Furmaatuma tokkoon kallattii tokkotti akka nu sochoosee murtii tokko murtii dhumaa nu raawwatu Rabbiin nu gaafadhu jedhan. Nabi Aad Nabi Allah Nuuh illee alayhi salaam laa laa nafsii nafsii lubbummaan kiyya har'a baanaan sunu anaaf guddaadha jedha Nabi Allah Nuuh illee alayhi salaam. Idhabu ilaa ghayri gara nama biroo deemaa jedha. Gara nama biroo deemaa. Idhabu ilaa Ibraahim. Ibraahimiin bira dhaqaa jedha. Faya'tuuna ilaa Ibraahim. Nabi Ibraahimiin bira dhufu. Yaa Ibraahim Rabbi kana sii ta'e. Rabbi akkas sii ta'ee jira. Mee rakkanne dirree kanarraa gara tokkotti akka sochoon Rabbiin nu gaafadhu jedhanii. Nabi Allah Nuuh illee laa anu hanqina rakkina hir'ina wahii qaba. Idhabuu ilaa ghayrii gara nama biroo deemaa nafsii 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 jedhan Nabi Ibraahim illee alayhi salaam. Idhabuu ilaa Muusaa gara Muusaa deemaa jedhan. Faya'tuuna ilaa Muusaa yaa Muusaa rakkanne cinqamne furmaata dhabne dirree kanarraa gara tokkotti akka socho'u Rabbiin nu gaafa. Laa jedha Nabiyyallaahi Muusaan. Laa jedha. Inna Rabbii ghadiba al-yawma ghadaban. Rabbiin kiyya har'a dallanee jira. Dallansuu takkaa dallanee hin beekne. Dallansuu takkaa of duras dallanuu hin himne. Dallanuu hin deemne dallanee jira Rabbi. Nafsii nafsii. Nabi Muusaa illee hin dida alayhi salaam. Idhabuu ilaa ghayri jedha Nabi Allah Muusaa illee. Deema idhabuu ilaa Ciisaa. Nabi Allah Ciisaa bira dhaqa. Faya'tuuna ilaa Ciisa ibni Maryam. Nabi Allah Ciisaa bira dhufan. Yaa Ciisaa. Yaa Ciisaa. Tola hedduu sitti oole Rabbi. Ni'maa hedduu sitti dhangalaase. Dirree mahsharirra rakkanne har'a. Manguddummaa jaarsummaa dubbii araaraa takka yookiin gara tokkotti murtii wahii akka Rabbiin nu murteessu nu godhi. Dhaqii Rabbiin nu gaafadhu jedhan. Laa nafsii nafsii jedha Nabiyyallaahi.